Amata meeqaati? Amata 70. Egaa guutte. Hangam takka taate? Baatii 4. Baatii 4. Malaayikaan eessa jirti? Malaayikaan. Azaaba. Laa ilaa. Malaayikaa azaaba abbaan taame? Shayxaanni eessa jirti? Azaaba keessa. Azaaba fayyaa jirti. Qulfiin jannataa eessa jirti? Arshii. Maashaa qulfiin azaabaa tokko. Qulfiin azaabaa ibidda keessa. Ibidda keessa. Maallaqni guddaan ati feetu meeqa? 100. 100 guutuu. Alla magan jechuun maal jechuudha? Allaa jechuudha. Qabsoon maaliif nu fayyaddi? Waanuma hundaa nu fayyada. Waanuma hundaa? Maal fa'a fakkeenyaaf? Waanuma nyaannu. Edaa namni qabsaa'ee nyaachuu jira. Goona zeyna akka qawmii Muusaa sin goona zeyna san yaadanna Muusaan jihaadatti baanaani ati Rabbii wajjiin adeemi waraana jedhanii didanii lola bira hafnaan akka jara sanaa sin goona zeyna nuhoo lubbuu keenyaan kan keessan qusanna sin duratti duuna sin duubatti duuna. Leelatti Rasuulli dubbatan jamaa isaaniitti namni shakkii qabuu yoo jiraate natti dubbadhaatuun siin lola kaafiraatti isin tole jedhaa ijoolleen Madiinaati akka dugdan gallee na kenni ta'aniiti Sa'ad ilma Mu'aadhiin leenca gaafasiiti kan arshiin socho'ee gaafa du'a isaati isatti kennanii baramrii waraana ashraf al-mursaliina Sa'ad isaaniin jedhee Rasuulan mubiina akka qawmii Muusaa sin goona zeyna akka qawmii Muusaa sin goona zeyna san yaadanna Muusaan jihaadatti baanaani ati Rabbii wajjiin adeemi waraana jedhanii didanii lola bira hafnaan akka jara sanaa sin goonan zeyna nuhoo lubbuu keenyaan kan keessan qusanna sin duratti duuna sin duubatti duuna isin ija keenyaa sin malee maal qabna har'a isin boodatti hafnee maal arganna gaditti nu dhiisaa asiin sochoo'ina muhaajiroonninis nu faanan ka'ina ta'aatii nu laalaa ijoolleen Madiina taashraf al-mursaliina dubbii Sa'adii kana Rasuul gammadanii innaka siddiiqii jedhanii himanii sahaabota isaanii hundatti tollaanii itti deebi'anii hojii isaa hawwanii kunoo akka Sa'adii kana dhiirummaanii otuu dhaqeele seenee lolan jalqabinii waan garaadhaa qabuu dubbate afaaniin biyya garaa jabeesse dubbiin isaa kuni lafaanis jabaate jagnoome lunnini ajiib amma hin qabne hojiin gaafa sana taashraf al-mursaliina keessaa lola Badrii jalqabee tanniise jidduudhaan nan oduu dubbii Sa'adii buuse Rasuul gaafa amrii isatti hirkise mala fudhu jedhee waan sitti mul'ise sahaabaa ajajee dhakaa gugguursise kabee ijaarsise ulaa tokko dhiise nabiyyicha Rabbii achi kee teessise Abaa Bakrii waamee ulaa isaan eegsise Rabbinuu gaafa jiraa sumaa wajjin baase si'uma filee fi hundarra itti aansee hin sosso'in jedhee yoo maaluu si mayse warra kaan ol kaasee seenaan hin waraana taashraf al-mursaliina isinii jenna kaa inshaallah. Keenya amma kadhaa yaa Rabbi nu kenni yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi amrii diinii amrii duniyaadha yaa Rabbi nu laaffisi yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi obboleettii keenya kan ulaa khayrii bantee ol nutti natte yaa Rabbi ulaa duniyaa akhiraa yaa Rabbi nu baniif yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi yaadaa muraada isii yaa Rabbi nu guutiif yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi dhibee qaama isii keessa deemee halkanii fi guyyaa qalbii isii cabsaaru isii dhukkubsaaru yaa Rabbiin kiyya yaa Rabbi fayyisi yaa Rabbi nuu gammachisi yaa Rabbi ya Allah wallahi Rabbiin gaafa nagaadhaan maatii kee biraa si baase nagaadhaan gammachuudhaan ishqiidhaan milkiidhaan galuu Rabbi si haa waffaqu wallahi wallahi Rabbiin rakkisee harka namaatii Rabbi sin galchin wallahi Rabbiin dhukkubsee algaa namaarra Rabbi sin ciibsin jireenya kee jiruu kee Rabbi si haa tolchu amrii diinii amrii duniyaadhaa Rabbi si haa laafisu wallahi libaasul aafiyaa Rabbi sitti uffisu aboo Rabbiin gammachuu malee gadda Rabbi najaa si haa baasu dhukkubsatanii ciisuu Rabbi najaa si haa baasu aboo waa dhabanii yaadda'uu Rabbi najaa si haa baasu Rabbiin gaafa nagaadhaan maatii kee biraa si baasee nagaadhaan Rabbi si haa naannessu qabeenya barakaa sii kennee hifzii qur'aanaa hadiisaatiin biyya keetti Rabbi si haa naannessu wallahi jireenya kee jiruu kee Rabbi si haa tolchu itti gala kan kee itti gala barakaa Rabbi si haa godhu Rabbi biyya duniyaa irratti illee si of si barsiise aakhiraatti illee Rabbi jannataa Rabbi si haa badhaasu warra duniyaa irratti jiruu gammachuu jiraate aakhiraatti illee jiruu gammachuu jiraatu yaa Rabbi si haa waffaqu ollaa Khadiijaadha ollaa Aishaadha Rabbi si haa ta'u guyyaa ilmi namaa xiqqaatu Rabbi sin xiqqeessin guyyaa ilmi namaa bakka dhaqu dhabee cinqamu Rabbiin bakka sin dhorgin guyyaa cinqiin jabaatte Rabbi cinqii keessaa si haa baasu tokko tokkoo keessanii yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu haajaa keessan ka fagaatte Rabbi isinii haa dhiyeessu ka isin bira jirtu baasee Rabbi isin haa gammachiisu warreen madraa Arabaa keessa jirtan warreen khaddaamummaa Arabaa keessa jirtan wallahi Rabbiin qabeenya barakaa isinii kenne haalii keessan maatii keessan Rabbi isinii haa Rabbiin gammachuu baatanii gammachuun galu irra hedduu namaatu nagaadhaan bahee biyya ormaatti akka hin taane ta'e irra hedduu. Hedduu namaatu biyya ormaatti saree nyaatti, allaattiin nyaatti. Wallaahi Rabbiin nagaan isin baase, nagaan isin agal. Gammachuun baatanii gammachuun galuu Rabbi isin oofa. Rabbi dhukkubsee isin hin ciibsin. Amirii jajjabaata dhukkubaati of akkamachuu hin dandeenye. Dhukkuba hamaa Rabbi sirran kaa'in. Wallaahi nagaan baatanii nagaan galuu Rabbi isin milkeessu. Tokko tokkoo keessanii yaadaa muraada keessa Rabbi haa gootu. Akkasuma boontuu aggaaroo kanallee Rabbi yaadaa muraada si haa gootu. Jireenya si jiru si Rabbi si haa tolchu. Addunyaa wal aakhira Rabbitti haa balleessu. Otuu qananiin jiru rakkinatti Rabbi si hin kennin. Otuu caafiyaan guutuun jiru Rabbiin dhukkubsee si hin ciibsin. Otuu jiruun gammachuun jiru jiruu gaddaatti Rabbi si hin kennin. Wallaahi nagaadhaan aalii kee maatii keetti Rabbi si haa naannessu. Qabeenya barakaa si kenne gizee gabaabaatti warra milkii biyya lamaa milkaa'e Rabbi si haa godhu. Warra khidmaa haadha abbaa fi haadhi ofii biyya ofiitti galee ollaa masgiidaa ollaa ulamaadha Rabbi si haa kaa'u. Muraada kee Rabbi haa guutu. Akkasuma Abu Ubeedaallee wallaahi Rabbi yaada muraada isaanii Rabbi isaanii haa guutu. Jiruu isaanii jireenya isaanii Rabbi isaaniif haa mijjeessu. Wallaahi Ubeedaallee wallaahi Ubeedaallee akka abboo Doktor Zaakir Naa'if Rabbi isaanii haa godhu. Haafiza Qur'aanaa Rabbi isa haa godhu. Wallaahi daa'ii biyya kana hoogganu addunyaa kana hoogganu Rabbi isiniif haa godhu. Isinillee warra umrii dheeratee jiruu gammachuu jiraatee jiruu raahaa jiraatu Rabbi isin haa godhu. Wallaahi waan qabdan wajjin Rabbi umrii isin dheeressu. Haadha manaa keessanii wajjin jiruu raahaa jiruu gammachuu haalii keessanii wajjin jiruu gammachuu jiraatu Rabbi isin ooffaku. Wallaahi Rabbiin dhukkubsee qalbii isin hin cabsin. Rabbiin rakkisee harka namaatti Rabbi isin hin galchin. Hayaata keessan hayaata gaarii hayaata gammachuu Rabbii nagaadhaan isin baase nagaan isin haa galchu. Wallaahi balaa biyya ormaalee Rabbi najaa isin haa baasu. Balaa insii balaa jinnii balaa shurxaa Rabbi najaa isin haa baasu. Akkuma gammachuun baatan gammachuun galu Rabbi isin ooffaku. Akkuma gammachuun baatan simannaan galu Rabbi isin ooffaku. Jireenya keessan jiru keessa Rabbi haa guutu. Tokko tokkoo keessan hunduma keessa yaada muraada keessa Rabbi haa guutu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. جزاك الله خيرا، جزاك الله، جزاك الله خيرا. جزاك الله خيرا. Rabbi sina milkeessu. بارك الله. Milkii Rabbi qooda keessa na godhe. Tabakaatu mola baasee harka baddanii bakka keessan dhufuu dadhabee Ustaaz Muhammad. Ishii jabakaa. Waan lola jalaan qabnu miti ree. Sa? Hola qabaanee jechuudha. Wallaahi dhufuu dadhabee falaananii Allah waan an ta'e Rabbiin khayrumaan deebisee dhuma. Akkas yaadii seengata mana tokko. Follow deebisaa ishee. Follow deebisaa. Rakkoo namummaa namaatti bahuu wallaalle rakkoodha. Xinnaan deebifne. Samiiraa jala aannan qaba foola walii deebifnee Asii qabna. deebiseera okay. Qabna wal jala. Yoo follow jalaan qabna Akkasii obboleewwan keenya Rabbi nu haa milkeessu. Inshallah khairum. Ustaaz Muhammad isin dirreen deebi'u Ustaaz Muhammad immoo bicuu si du'aa isinii godhee haadha manaa kanallee wallaahi an nama kanatti du'aa gochuuf danda'u miti. Laakiin immoo akkani har'a baay'ee tokko natti dhaga'ameera. Wallaahi osoo Rabbi argu ta'e baay'ee natti dhaga'ame. Asanuu walii kaatan dhufee laakinan ani akkana jedhee isin kadhu Rabbiin kan kun beeka. Rabbiin gaafa Nabi Ibraahimiin ibidda waggaa meeqa walitti qabsiifametti darbite jennaan karaatti Sayyidinaa Jibriil itti dhufe yaa Ibraahim maalan si gargaara jennaan laa jedhani sirra naa joomu jedhani. Tayyib Rabbitti maalan si himaa jennaan lakki jedhani Rabbiin kan kootuutti ni maminuu ni beekaa jedhaniini. Achumaan Rabbiinu yaa naaru kuuni bardani wa salaaman alaa Ibraahim jedhe. Deebisee jechuudha. Rabbiin keenya Rabbii utuutti ni mamin beekamu. Kanaafuu keessa kan koo akkan gammachuu qabu Rabbiin akiraaf duniyaa si haa gammachiisu. Laakiin bismillah alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan ya Rabbi badii keenya ya Rabbi itti astaghfirullah wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Ya Rabbi ya Allah hajaa keenya kan dhokattu kan mul'attu ya Rabbi itti nu baasi. Rakkinni nuti qabnu imaana ya Rabbi imaana nu kenni ya Rabbi imaana nu kenni ya Rabbi taqwaa ya Rabbi itti nu kenni. Ya Rabbi utuu imaana qabaan inni qabne hin jiru ya Rabbi imaana nu gammachiisi ya Rabbi adaraa imaana ya Rabbi nu gammachiisi ya Rabbi taqwaadha ya Rabbi nu gammachiisi ya Rabbi rakkinni nu jabduu nu qabnu wallaaluma ya Rabbi wallaaluma tarkaa nu qabdi ya Rabbi beekumsa ya Rabbi ati nu kenni ya Rabbi sammuu keenya Quraana kan keeti ya Rabbi ati nu ibsi ya Rabbi imaana beekumsa ya Rabbi nu keessa kaa'i ya Rabbi qoma kan keenya imaana ya Rabbi ati imaana ya Rabbi nu keessa kaa'i ya Rabbi imaana Abu Bakr keessa qabadhu ya Rabbi nu keessa qabadhu ya Rabbi imaana Ammaarii keessa qabadhu nu kenni يا رب يا رب رب اغفر لي ذنبي كله دقه انه علانيته يا رب العالمين. يا رب اغفر قدرتك يا رب يا رب آدمنا كما يا رب آدمنا يا رب يا رب آمين يا رب. يا رب والدين صدقت يا رب آمين. يا رب يا رب بالكلام كان يا رب. Jannata kenniif yaa Rabbi gooftaa koo addunyaatti immoo yoo bultii qabaanne bultii barakaa yaa Rabbi taasisi. Yoo qabaanne immoo yaa Rabbi kan isiin akka niyyaati tolfamtee gabbaate shukriitu galfate yaa Rabbi. Abbaa manaa saalima kan iimaana qabu kan quraana keessa muudhaa qabu haffazee kan maanaa makniidhaa dhufu yaa Rabbi kan akkasii eegu yaa Rabbi itti qabu yaa Rabbi si qofa miti kan akkasii yaa Rabbi itti qabi adara yaa Rabbi waan isin sodaatte yaa Rabbi najaa nu baasi yaa Rabbi gooftaa koo adara yaa Rabbi gooftaa koo adara obboleettii koo kan rakkataa yaa Rabbi rakkoo keessaa yaa Rabbi naa baasi yaa Rabbi gooftaa koo kan ilmoodhaan rakkataa ilmaan barakaa yaa Rabbi kenni yaa Rabbi kan abbaa manaatiin rakkataa abbaa manaa barakaa yaa Rabbi kenni yaa Rabbi kan ilmoo abbaa manaatti jabaate yaa Rabbi ati imaana keessaa yaa Rabbi yaa Rabbi gooftaa koo ati laaffisii kadara yaa Rabbi obboleessa koo kanallee yaa Rabbi abdii jechan jaaladhe ustaaz Maammee kana yaa Rabbi ati naa jaalladhe yaa Rabbi waan ofi jaallatte yaa Rabbi ati kennu yaa Rabbi waan ambiyootaa jaallatte waan rusulootaa jaallatte yaa Rabbi ati jaallatte yaa Rabbi yaa Allah duniyaa irratti reessa kennitu malee duniyaa irraa hin taate hiree haati yaa Rabbi kennu ulamummaa yaa Rabbi kennu gaafa galti isaanii geesse immoo yaa Rabbi shahidummaadhaan duniyaa irraa kaase yaa Rabbi shahidummaadhaan yaa Rabbi duniyaa irraa kaase yaa Rabbi nama guyyaa qiyaamaa shahidotaa wajjiniin ka'u yaa Rabbi ati taate yaa Rabbi nama saalihotaa wajjiniin ka'u yaa Rabbi ati taate addunyaa irratti immoo warra saaniyaatii haabidaatii qaanitaatii taa'ibaatii yaa Rabbi ati qabe yaa Rabbi haabidaatii yaa Rabbi qabe yaa Rabbi obboleessa keenya kan biyya duniyaa irra jirre keenya kan duniyaa irra jirre kan ta'aa jiraatu yaa Rabbi kan haadha keenya fakkaatu kan akka keenya fakkaatu kan abbaa keenya fakkaatu yaa Rabbi rahmata godhiif yaa Rabbi muslima muslimtitti duniyaa irra deemee jiru yaa Rabbi kan rahmataati yaa Rabbi yaa Rabbi kan duniyaa irra jiru immoo yaa Rabbi umrii jaraa keessa barakaa nuu kaayee dara yaa Rabbi umrii jaraa keessa barakaa nuu kaayee obboleessa keenya immoo kan maali bakka wasakatti mul'ata yaa Rabbi nu barsiisi yaa Rabbi waan kalaqamne yaa Rabbi nu barsiisi yaa Rabbi alaa hayyu yaa qayyuum لسان كل ولا تكلني إلى نفسي يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين حلالتات يا رب تمكنني نقرا يا رب يا رب الدنيا حلالتات لا تتكتن من الرادتان يا رب يا رب الدنيا عثماني كنت يا رب إيمان أماري كنت يا رب جنة يا ربي الله سيدنا عمر كنت يا رب جنة من أهل كنت يا رب يا رب رحمتك يا رب يا رب اللهم رحمتك يا رب العالمين يا رب رحمتك يا الله يا رب يا الله اللهم إنا نسألك قبل الموت توبة يا رب يا الله يا رب آمين. وعند الموت شهادة وعند الموت شهادة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة وحرية يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا آمين يا رب العالمين. آمين يا رب عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد اللهم وعلى سيدنا محمد بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا زادك الله علما وفهما يا رب سن واحد الله ولك مثله شيء سنة ملائكة فادا غرتوما.